Kan guutuu kan qaban maanguddoo waggaa 180 umuriin jaaran Obbo Abbaa Daaluu Jaarsoo godina Arsii aanaa Nansaboo jiraatu. Umurii fi fayyaa Rabbitu namaa kenna akkuma jedhamu, Abbaan Daaluu maanguddoo gurri isaanii haalaan dhaga'u, akaayis ta'e lafee qorquufillee ilkaan isaanii tokkollee hin buqqa'in jira. Amma iji sin argiti? Abbaan Daaluu abbaa ijoollee 65, akaakayyuu, akaakilee fi abaabilee dabalatee maatii 500 horataniiru. Ijoolleen isaanis kun dhugaadha jedhu. Umurii isaa waggaa 100f waggaa 80. Ilmi ilma isaa ammoo walitti nama 500 ilma ilma isaatiin. Nama 500. Nama 500. Ilmi ilmaa jechuudha. Ilmi ilma isaa, horaa ilma isaa. Horaan isaa ka intalaallee ka ilmaallee walitti nama 500. Gizee jaanoo keessa dhaladhu ani jaarsa abbaa keennaa kana jaarsa arrii nama guddaan jiru arge. Anillee jaanoo irraa ka'ee dargii keessa aga kutaa 3 barumsan baradhe. Abbaan Daaluu wayita ammaa kanas dullumaaf harka hin kennuun wallaansoo wal qabaa waan jiran fakkaatu. Obbo Tafuu Abbaa Daaluu ilma Abbaa Daaluu shanaffaarratti dhalatan. Waggaa 80 ol ta'uu himatu. Faallaa abbaa isaanii garuu ilkaan 32 keessaa 10 qofatu naaf hafe jedhu. Mee ilkaan keessan hin bareedaa jedhan. Ka isaa oliitu jira hangafni. Kunoo takka Umtuun jiru. Ilkaan sagaltu jira. Sagal qofa. 10. Isaan kun kaa ilmaan Abbaa Daaluu keessaa ilmaan shanaffaa irratti dhalatanidha. Ilkaan 10 malee hin qabanii wal dorgommii alkaayii nyaachuu irrattidha kan isaan argamanii. Akkuma isin ilaalaa jirtan ka Abbaa Daaluutu irra caalaa nyaatee jechuudha. Miti. Ilmi Abbaa Daaluu hangafti immoo abbaa isaanii caalaa dulloomanii tirtiruun adeemuu dadhabanii mana abbaa isaaniitti argamuu akka hanqatan obboloota isaanii irraa odeeffanne. Bul'aa kasaabatee hajaa bayeeru ilkaan keessaa bu'ee hajaa bayee ka rurruqe. Ilmi Abbaa Daaluu gara kuteen Obbo Keerroon umurii isaanii 54 immoo abbaa ijoollee 10ti. Akaakayyuus arganiiru. Aadde Daadhii Dallanuu haadha warraa Abbaa Daaluu lammaffaati. Jireenya dargaggummaa mi'aa waliin dhandhamaniiru. Lubbuun turuu abbaa warraa isaaniif Rabbiin galateeffatu. Ima gammanna gammachumaan ammallee achimaan nu gahii waaqa kadhanna. Mee jaalala qabdan ibsaafii mee. Lakki dama. Ishi umurii dheeraa hawwaafii. Asin waa gaafatanii. Asi gaafatanii. Barsiisaa mana barumsaa Ifa Boruu Bultii Addaa Sadarkaa 2ffaa Dodolaa Ifaa Leencoo seenaa Abbaa Daaluu akka odeeffannuuf daandii nu qajeelche. Bara Minilik bulchaa ture farda leenjisaa akka turan odeeffadhe jedha. An Abbaan Daaluu woggaa 40 hadhaa cidha Gadaa godhata mana kanatti. Cidha Gadaa yoo godhatu daa'ima waan tokko hin uffanne mana kana dhufee mana Gadaa mana kanatti nyaata yoo nyaadhu inni jaarsuma gattii kanaati akkanumatti taa'a. Kanaaf erga baradhee deemes biyya kamittuuyyuu jaarsi kun naannoo bara mootummaa Minilik keessa nama farda leenjisa. Seenaa isaas haalli yeroo sana jiru barreeffamee lafa kan qabatamaan haa jiraatuu malee ka'umsa seenaa irraa nama akkasii turanii nama qabsoo Oromoo keessattis yeroo Dargii tiif aarsaa guddaa kafalaa turan waan ta'eef nama seenaa gaarii qabuudha. Kanaaf jaarsa akkanaa kana naannoo aanaa Kokkossaa fi aanaa Nansaboo keessattis namoota umrii dheeraa qaban yoo gaafannu gonkumaayyuu namni isaaniin gitu hin jiru. Amma wanti ijaarsa kana adda taasisu akkuma godina Arsii Lixaa aanaa Dodolaa hamma aanaa Kokkossaa hamma Nansaboo yoo gaafannu namni amma isaan beeku kamiinuyyuu lafarraa dhumee jira, isaan qofatu yeroo ammaa lafa taa'a. Obboleeyyan isaanii yoo fudhanne gara nama 10 wayiiti, hunduu dhumaniirani, kophaa isaanii qofa isaan jiru fi maatii isaanii kana waliin Waaqayyo umrii dheeresse hedduu kana jira. Hoo saayyituu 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 haa dadhabduu haa caccabduu warri loon waanyituu. Maanguddoon waggaa 180 bara quufan Abbaan Daaluu kanneen galmee dinqisiisoo irratti hojjetaniin utuu mil'atamanii maqaan isaanii galmee.